يا Raacheen رب yaa يا rabbi رب sitti haa fuudhu. آمين Tatin جنة dhaartine. بس Tatin daarsine. Ta Amin. shunkurtiin dhume hin آمين jenne. Ta shiroon dhume hin آمين jenne. Ta manni kiraa ga'e hin آمين jenne. آمين Hundatti كده haalachi haftaan قلبي rabbi sitti haa fuudha moo. آمين Ta mallaqa isii kana akka firaashatti akkatti wal gubbaa tuttuulaa jiru ka yoo asiin siquu ke doolaara kanatti jedhamtu rabbi sitti haa qabu. آمين Waan jiru irratti harreete mina aragal osoo ولا تجارة tokko lama تجارة irratti آمين baafette. Barna koo waa qabu namaa gora malee koo daa mini maa argame ko. آمين Min aragal. Dahinatti من waan jiru wata من kana والله rabbi sitti haa fuudha. آمين جل راجل Alaayina bareeddu ta akka daawwitii tana ganama gizee dalagaa deemtu keessatti uf laaltu. Amin. Rabbi sitti haa fuudha. آمين gammadeetti qochi dhiqii qabuuf deema ammoo Simeetii keessa nagashite masli. Eh? Simeetii keessa nagashite. raachee waa si gaafadhu Echi. erga dhalattee hadha geesse erga jechuun dhalatee kana ni yaadatu dabarsaa erguma yaani bareechi mooraachee laha itti yaadi nun kijibin hiriyaadha hojii nyaanneerra Echi. namni ammas diilaantu meeqa jaallatte jedhee tokko yookiin lama yookiin sadii jechuu danda'a anis akkasuma erga dhalattee hadha geesse dubartiidhati wayinee jetteef tokko hin jirtu itti yaadi Ishee jalqabaa. Ani kafoo balaa ifatichaalu. Koi raachee jirti Kafoo balaa ifatichaalu atti fira tana gal. raachee jirti Baay'ee ishee jalqabaa. Batu kolfeessu arguun barbaanna jiru wanta kana bota kan dubartiitti nama ta'u war No Dubaayitiin ulfeessine. lakkii bolfeessitu bolfeessu Osoo ulfeesse miti ulfeesse moo ulfeesse. wallahi takka anna maraacheen dhungate dhaga'een beeku bar bofa Quraana qalbii kakadhu. wallahi summa wallahi Fidi quraana. bofa siin jedhe raacheen bofa mul'attu shuu jettee dhugotti Dhokattee nyaatti. Maa deddeebi'aree kaachii waan qabne. bobaa nyaatti muka nyaattu bar deeqaa kudha shan na wajjin nooltu nas itti na argite cuma handar kaabadde mu beekoo biraa jette hillim raachee dubaayin seentu kana booddee Mafalso. Innuftu. Ma walitti ta'e kan itti mana hojii taa'u si jira. Ay saammaa sirriittan dhufa. Ati ajimaan moo shaarjaa jirtaa? Ajimaan hin jira nan nufa addeeti barbaadde. Amma immoo mana bal'aa qabda amma booda hoteela iyyuu maafan taasisa jiran. Waay sorry ati nufi isa taanaan kakadhee. Baay'ee abdii keessa coba ishee tola jalaateen malee boo andi sau. Nam tokko irratti nufu kana booddee. Banagaraachin lai raachee trident no kennaafii fi damalee sirraan barbaadu. Dhugaadha. Inni dhugaadha. Inni dhugaadha raachee. Balkaa baanaan dawalu raachee. Sitti ni mu'an. Ay saammaa si dabala dhugaa. Promise. Bakka raachee ko wajjin burti gadi faadhanne yaabbanna. Okay, promise. Hojii kaliifaa san baay'ee wuddi kan jedhani qarshii. Barana Finfinneetti jimmaa yeroo jiru. Postulaan jettee. Ammas Shibaanii waraana sodaattee hindi deemte malee ishee argina ture. Okay, dhaggeeffadhu doktor. Baranaaf jimmaa nan jira. Finfinneetti wal argine naan jedhe. Misaa si affeera bor naan jedhe. Nana Finfinnee fedha walu. Dubaay nan jira ammoo beekola jedhe. Dubaay yeroo sana Dubaayin ture. Ela. Amma maqaan turtu miti. Raachuu waa baasuun jaalatu yaa. Lakkii la. Ofiif si affeera naan jedhe wallahi. Maatiin as beeree Finfinnee mataa Dubaay jira siin jedhee. Wallahi Dubaay jira. La Dubaay kaasee. Nan dhufe kaa. Dhufee argee doktor. Isaa. Wacii sodaa wacii baasuu diddaa fuudha sodaatee taa'aara bar kophaa maratee lafa akka bofa. Lakkii maamma fuudhe miti moo? Maanam Fuudha inde. fuudhende. Fuudha inde. Agabaa. Ayidaa viidiyoon ni wala machiifamee gadhiifamaa jiru. Eenyu wajjin? Nube himi mukaa ta'e shamarran warri isa eegaa jiru qalbii takka irratti qe'ee himi obboleesso. Yuutii. Ala lakki. Bakka. Citta wayii waan beekna fakkaata. Basmaam yoo hin jenne yoo rifanne era lakki furannu bakka Ay dhiisanii hin amalatti hin beekaa. jira. Ammayyuu komantii naannaan jechaa. Jibeessi amansiisee hin beekaa yeroo namni jibee waste era basmaam haadhoo koo minaamin jettee waan ta'eef hidda.
Isa kana garuu iji bara lakki. Rakka qoraacha eeguma si gammaduu fi nu alamii kee arguu barbaanne. Otoo ta'ee natti tolama. Amma fakkeenyaaf otoo ani elillee yaala fiqir biizayin nama tokkorraa baay'een gammada. Fiqiree si gammadu dee? Maaliif fiqiriin si qare daroo dhalaan manatti waamtee si tumteeraachi. Racha dhugaa yoom fuuta ishee bakka abbaa barbaadde fuudhi yoom fuuta yoomitti qophaa'u. Akkoo fiqiriin yoo na qabe malee akkamittan fuudhaan inni beeku. Fiqiriin nan qabu taanaan akkamittan fuudha. Nama maargeen fuudha. Fiqiriin akkamii si qabu? Bakka fiqiriin bakka yeroo hunda ishee arguu barbaadu bakka ishee faana ooluu barbaadu bakka waan akkasii nan tasammaa kanaan calmee dhiifuudha. Racha fiqirii yoomti si hin qabne? Dhugaa? Wayyoo. Utuu ta'ee akkam gaarii seete utuu amma gixxiin godhee isa inni fiqiriin bakka nama bochiisu jira miti isa darbeef gaabbee guyyoota naa baaruu jaalala koo madhe isan jedhee boof fiqirii akkasii utuu na qabe. Kadhannaa godhuu fiqirii si qabu racha. Amma ifanaaf ta'ee. Membarii ta'uu dhochu. Du'aa kadhoo asli. Kadhadhuuf. Du'aa hin kee balama. Yalla. Du'aa hin kee raacheedhaaf hin ta'in. Asli godhame. Du'aayin tolaan ta'uwar. Asliin gazzaba malee du'aayin godhuuf rabbi. Maa tolli hin jiru kaa. Ishii dhufee puush godhan tinicha kofiitti. Tolli hin jiru. Namni si jaalatu dhufee makiina diimtuu yoo kenne amma du'aayi si godha yoo ati waggaa dhufuun fuune anti qaaladha hin kakadha. Jaalalli si qabu gogaa feete hin taane. Jaalallee man qabaatin an du'aayi si godha yoo ati waggaa kana jaartiin qabaanne ina eraas naa xafaallu. Ay, makiina diimtuu moo kennu taanaan nataa kenna nama fuudha. Agarache. Nata kenna nama fuudha makiina diimtuu. Ini ras ini tindas saking. Makiina diimtuu si kenni nu raachee hin fuuta. Anak negara asli ko malu bakka makiinaan diimtuu dhufuu baates du'aa godhi callume di rabbuun taaqee balu. Abboo fiqirii si boochisu rabbi si haa qabsiisu. Amin. Doktor qollofi itti qollofi du'aa kana. Rabbi. Ila isa waaqayyoo si haa milkeessu milkii kee barbaanna jedhe. Esi. Garuu qaayidaan du'aayii maali beektaa? Esi. Tafaa'ula waan du'aayii waan ogeessaa waan jedhamu jira. Niyyattee waan wayyoo gootee dhaabattee du'aayii koo wanti bar ogeessaa fi manguddoo kennamu kuni bar jireenya isaa jijjiiruuf minaamin osoo hin taane qalbimmaan isaa gammaddee ama biyyattiin agarree buna fa'aa dhaabdee waa nyaachiftee buna dhuganii waa nyaatanii du'aayii godhan. Takaallee Esi. qalbiidhaan du'aayin bakka sadiitti qoodama beektaa? Esi. Inni tokko kun fayyakuun ammumatti kasii ta'u. Esi. Inni tokko immoo kabalaa ati hin beekne sirraa deebisu du'aayin lafan bu'u. Esi. Inni tokko immootu ka gaafa duutee si galee argattu rabbiin bira. Qoy kolfini dhugaatitti maali? Ay tokko Amma qoy garaachu awun qubna garno sireessi na horaa sirees no buduu sabsi laallee no. Esi. Du'aayin ati rabbiin kadhattee akkaatuma amantii keetitiin laal. Rabbiin kadhachuuf waaqa uumaa kadhachuuf jechuudha. Nabbammaan fedhe jallataan fedhe yoo kadhatee waan san rabbi nu godhaaf badiin isaa hin gaafata. Rabbi akka namaa miti. Okay. Namni galee raache akka namaa miti akka namaa si jalan laalu. Ati hattuun bar karaa Sumaalee kana yeroo deemnu 12 deemesitti mee miti karaa Sumaalee kana yeroo deemnu ijoolleen karaa baharaa deeman amma si jala warri ijoollee baay'ee hordoftoonni kee redduun ijoollee biyya raawwate. Karaa baharaa kana gizee deemnu hattuun nama saamuuf miskiina gad deemu kana asiin karaa baharaa deemu kana saamuuf qotiyyoo fi horii mana gurgursiiftee irraa butachuu fi ganama kaatetti buna dhaabbattetti hixaana irra buufattetti rabbiin kadhatte. Maal kadhatan beektaa? Yaa Rabbi
ilmoo haftaami kan mallaqa qabu kayoo nu qabne dafee warri nu ergu irra nu buusii jedhanii kadhatan. Digalami hin argatan haftaami ma qabanii jechuun kama birrii qabu qaban. Soo kana maalti jechuu barbaade du'aayin tafaa'uluma sababuma fate uma xiqqoo qalbii nama sanii akka qalbii sii kadhatuuf uma xiqqoo kennite malee du'aayin ati jallatas taate gaaris taate badas taate rabbi yoo kadhatte kasii ta'u rabbi akka namaati miti. Dhukkuba kaansarii dhukkuba kalee ammuma ciisanii achumatti du'anii kabulan kana du'a dafxaa rabbi sinirra haa qabu. Fayyaa dhukkuba dawaan qabne rabbi sinirra haa qabu. Umrii dheertuu rabbi isinii haa kennu. Ummata keessanii fi isiniif ummata keessan jidduu rabbi nagaa haa godhu. Ija ummata dura jirtanii shayxaana isinii fi ummata keessan isinitti buusu walitti isin buusu rabbi isinirra haa qabu. Jaalala ummata amma argatta waggaa 3-4tti feemasoota keenya raachee keenya mubee keenya yan kana rabbiin addunyaa hundumaatti isin haa jaalachiisu. Feemasii ganda keessatti miti, feemasii saba takkaati miti, feemasii biyya takkaati miti, feemasii addunyaa kana rabbi isin haa godhu. Ulfii addunyaa kana rabbi isin haa godhu. Faara isin ummata faara malee kataleenca darbitanii rabbi akka keessan hin laalinii. Wallahi isa dhugaa rabbi. Pasti keerran jiru miila keessa galeeraan. Isa dhugaa rabbi. Feemasa ganda keessatti miti. Feemasa addunyaa kanaa rabbiin isin godhe bakka guddaa geettanii rabbi na agarsiisu bi'idhnillaahi al-kariim. Wallahi garaan du'a isin godhaa jira. Bakka guddaa geettanii jechuun bakka namni hin qaqqabne geettanii rabbi na agarsiisu. Amiin yaa rabbi. Erga dhalattee hadha geesse erga jechuun dhalatee kan namni yaada dabarsaa. Erguma yaani bareechi muraachela itti yaadi nunki jibin xirii yaada hojii nyaanneerra. Namni ammas liilantuu meeqa jaallatte jedhee tokko yookiin lama yookiin sadii jechuu danda'a. Anis akkasuma. Erga dhalattee hadha geesse dubartiidhati wayinee jetteef tokko hin jirtu. Itti yaadi. Ani kafuu balaa ifatichaalu. Koi raachee jirti. Kafuu balaa ifatichaalu atti fira tana gar. Raachee jirti. Baay'ee ishee jalqabaa koo ishee hambootti jechuudha. Ishee ijoollummaa koo bar waggaa 5 wajjin ture. Maali dhiiste? Isin jalqabaa sun si durummaa irraa fudhate moo si sirraa fudhate? Lamaan kiyyayyuu. Akkuma si waa jaallatu ati fakkaatu raachee warra balkaaba. Maaliif beektaa? Bakka. Lakin waan ijoolleen shamarranii iyyuu sodaattu natti fakkaata. Siireesiidha bara yeroo karaa namaa deemu nama bakka daraashaatti namni sila taphatee kolfee dinaa namti qophii tokko irratti argini. Akka ammaa asirratti dinaa nu seete siireesii anu rifadhe shamarran jettaati. Amma diyaasbooraa meeqatu galee raachee sirkii irraa kaasee natti dawwala. Raachee jennaan wayinii uumee minaamin jedhee bakka akkasuma ol beennuufi natti baratee dubbisee malee ko siireesii nama biraa fakkaata bara. Raachee akkasitti miti qosi fuula kee baanii bucuusi karaa kee. Amma dhiiseera inni na waatoo amma akkas jechaan deemu. Ini na waatoo. Awwaataa ni bakka yoo siireesii taate ijoollee sitti si gaafatte. Ishii immoo raachee waa tokko immoo si gaafadhu xumurarra hangaaffii koon bitadha. Shamara meeqatu jaalala si gaafate maqaa himin jenneen. Ara malee. Ara namni dhufanii nagaa otoo na gaafatan nan dida mukaan otoo na gaafatan. Kan dukkono dhalaa koo torbatu iyyuu jaalala na gaafate yeroo Itoophiyaa jirtu boksanyaan. Wallahi miidiyaarratti. Hin soba barsuun kan naqa. Kuma gurgurtaa warra fooloo gaafatan bara warra hayyan sannu warra dullacha kana leen hayma jedhanii bara. Isuma isin jetti jaalala ta'e akkoo feemasiin gari. Raachee maa hin gaafatan? Hin gaafatan himuun barbaanne garuu bakka himuu dhiise maaliifi lamuu gaafachuu dhiisani. Nu hima jedhanii. Otoo na gaafatanii ani nan dhiisamu bee. Bakka warri raachee tanu keessaan dhaqaa gaafadhaa. Mirchaakis kasaadha kottaa na gaafadhaadha kuni. Lakkoofsa isaa biraa beekummaa na gaafadhaa. Lakkoofsa na qaba wallaahi. Kennu raachee. Asliinuu kunoo abbaa barbaadeef bilbila kennee kunoo ni na godhaa jira naan saqaayyaara. Eenyu ni barbaadu lakkoofsa raachee? Piraayiveetii isaa kan inni fayyadamu.
nabra jira dhiiraaf hin kennu shamaraaf garuu silaalee Botika, how are you? Welcome. Addis ያምልከት መንግስት ወረደ ጋር ትዳር አይገኝም ከመሬት ላይ ካሜራ በርባዳርታ አይ ከመሬት ላይ አይገኝም ከናፍ ትከነች ጎት እትከኒ አኒ ዩቲ ሰነ ጃለደራ ዶክተር Hi. ዩቲ ሰነ ቦሌቲ ኮቲ ጃለደራ ዩትናስ Hi, Rachi, እንዴት ነህ? አችማ ጅራ በር ቤቤ ሰላም ነሽ? እንዴት ነሽ? ደህና ነኝ። Hi, እንዴት ነሽ? ሙባረክ። ሰላም ነው? እንዴት ነሽ? ደህና። ሰላም ነው? አስሊ ይባላለው ከክፍለ ሀገር ነው የመጣው አዲስ ጀማሪ ቲክቶከር ነኝ። አይደለህም። እግዚአብሔር ይስጠው ራቼ ነው ከክፍለ ሀገር ያመጣ የ500 ብር ለሰው ልኮልኝ። ደግ ነው ራቼ፣ ብዙ ነው የሰጠህ። በጣም ጥሩ ሰው ነው። ወርሺ ባሪሺ ባሪሺ ባሪ ቤተሰብን ቀይር ብሎ እሱ ነው ያመጣ። እሰይ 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 እሰይ። ሰላም ነሽ? ድምፅሽ ደስ ይላል። ሰማኸው? መች የት ነው የሰማኸው? ይሄ አሁን ስታወሪ ነው የሰማሁት። በጣም ነው የማመሰግነው። ዘፋኝ ነኝ በነገራችን ላይ። የት ነው የምትኖሪው? አዲስ አበባ። ኦኬ። ስንት ሰው ነው አንቺ ጋር ያለው? ወይ 11 ሰው 12 ሰው። ከዚህ በፊት ስንት ሰው አይቶሽ ያውቃል? ኧረ ብዙ ሰው። እስከ ስንት? እስከ 200 ከምናምን ኦር 300 ሰው። በቃ አሁን ይሄ ትሬደንት ነው፣ ይሄ ሙቤ አባ ምስኪና ነው፣ ይሄ ዶክተር አትሊ ነው፣ አንቺ እህታችን ነሽ። እኛ ሶስታችን አንድ ላይ ጎራ ብለን አንቺ ብቻሽ እኛን ታሸንፋለሽ። እኛ ገጠር ነው ተወለድ ነው። 500 ሰው ያይሻል። እሺ ውድ አሜን። አሜን ዶክተር ወሬራቼ ብረ ጅርተኔ ፊ ከና ቢሆነ ያርተስ ዋናው ብረ ጅርተንስ ሙባረክ ብረ ጅርተን ቀደም ልኩም አብዲ በላው ሆነ ይችላል። ከና ቢሉ ወጭ አዎ ታሸንፋለሽ። አይዞሽ ዱዓ ያረግነ ያጂው ዘፋኝ ያጂው ዝም ብለሽ የህዝብ ልጅ ነሽ እኮ ብዙ ህዝብ ይወድሻል። አንቺ ስለማታቂ ነው። የአንቺ ዘፈን ያዳመጥ ነው ለኛ ያደም ታሸንፋለሽ። አይዞሽ አቺ ደቃ ሞቲ ሁንድ ከታ ደቃ ገመቺሳ ወራቲ ታብታቢን ጎሪና ካይትን እንገሉ ማለት ታካይሪ ደላጋ ዳልጋን ቅጠይራ ዱዓይ ሲናምልገት ቶኮ ቶኮ ወራቺ ደቄ ታብታብ ወራ ጅሩ ዋናት ያዱ ታትያን ለረብ ሲፋታው ኮፊያ ኢድለ ወገናፊ ወራ አልፊ ፍራቼ ፊ ሙባረክ ብሪተን ኢሳ ካን ደጌተኒ ዱዓይን ወርካን በለሲና አየሽ እኛን የመራሽ ነው። ስንት ሰው መጣ አሁን? ኦ ማይ ጋድ 237 ሰው 500 ሰው ሙሉ 500 በዚህ ለሊት ታየሻ 500 ሰው ሙሉ ደማ ሁንድ ከዛ አመሰግናለሁ። ሙሉ እኔም በሬ ነገር ወዶ አይኖር ከማለት ደማ ሁንድ ከዛ አየሽ አንድ ላይ ቀረብሽን እኮ ራቼ 2 ሚሊዮን 3 ነጥብ አለ። እኔ እንደዛው ሙባረክ እንደዛ ወደ 10 ሚሊዮን ፎሎወር ያላቸው 6 ሚሊዮን ፎሎወር ያላቸው ገረፍሽ አንድ ላይ አየሽ። ቴንክ ዩ ኮቶ ኮሪ የታብታ ረብስ ያምልከት ቴንክ ሶ ማች በጣም ነው የማመሰግነው። ስንት ሰው ሆነ? አሁን ስንት ሰው ሞላ? አሁን 427 ሰው 500 ሙሉ 500 በዚህ ለሊት 500 ሙሉ ሙሳፋቺ ሰለማ 500 ያላ ቢብቱ ለቅ እርቤ ዱአይን በርባዱ ደቃ ሁንድ ከዛ 500 ሞላ ገና እንዴ ከንመረገይ ሰው ሊሞላ ነው። 30 ሰው ይቀራል። 10 ሰው ይቀራል። 9 ሰው ይቀራል። ልስፈንላችሁ 500 ሙሉ ልጋብዛችሁ። አዎ ዘፈኒ የፍቅር ቢሆን አሪፍ ነው። የፍቅር ኦልማንኬ የሚለውን ያጫሉን ትችላለህ። አበባ ጃክናፊ አይደለም ሌላ ቋንቋ እንግሊዝኛና አማርኛ ነው የምችለው። አማርኛ የፍቅር የሆዴን አውጥቼ ልንገር የሚለውን አታውቂም? የሆዴን አውጥቼ ልንገርሽ ስሚኝ አድምጪኝ ናፍቆቴ ሳገኝሽ ነው እንጂ ደስታዬ ሳጣሽ ይከፋኛል ሕይወቴ ስትለይኝ እንካጠገቤ ሳጣሽ ከጎኔ ስትርቄኝ የምታስጨንቀኝ
ስታስጨንቂ የኔ ናፍቆት ለምን ይመስልሻል እንዲህ የምሆነው ወድጄሽ እኮ ነው። የኔ እናት ሌላ ሰው ገባ። ሰው ስንገባ